Inchalaw. Abbaa fedhee wajji shayxaanaa wajji mari'atanii qaallicha kana xumura isaatti gochuun dirqamaa jedhu. Nama dhimmi Itoophiyaa na galchaju. Keeysoo fi ollaa fi addunyaa wajjillee mari'attee likkii galchuun dirqamaa jedhu. Hoggii biyya takka bulchuu deemtu saba kee qofaa wajji biyyan bulchitu. Oromoon qoftiin biyyan bulchu. Tigreen qoftiin biyyan bulchitu. Amaarri qoftiin biyyan bulchu. Sabaa sablammii mari'attee biyya bulchiti. Biyya bulchuudhaaf ammaas ollaa keetii wajji mari'achuu qabda jechuudha. Shaabiyaa wajji yoo mari'atan shaabiyaan ollaa keenyaa jechuudha. Suudaanii wajji yoo mari'atan Suudaan ollaa keenyaa jechuudha. Keeniyaa wajji yoo mari'atan Keeniyaan ollaa keenyaa jechuudha. Soomaaliyaa wajji yoo mari'atan Soomaaliyaan ollaa keenyaa jechuudha. Jabuutii wajji yoo mari'atan Jabuutiin ollaa keenyaa jechuudha. Diplomaasii inni diiga jaaraa jiranii jechuudha. Gaafa inni xumuratti godhanillee diplomaasiin kun akka haaraatti hin taane waliigaltee mallatteessanii jechuudha. Kun waan ta'uu qabu. Marii tanatti shaabiyaa qofatti hin dhaabina. Suudaan qofatti hin dhaabina. Naannawa san hundaa'u riijinii san hundaa wajjin mari'achuu qabdanii jechuudha. Waboonis, fannoonis hundi keessanuu mari'achuun dirqama jechuudha. Ichi qofatti hin dhaabina. Addunyaa Awurooppaa, Ameerikaa wajjillee mari'achuu qabdanii jechuudha. Itoophiyaa akkam fakkaattu jaarrachuu qabna. Dimokiraasii akkam fakkaattu qabaachuu qabna. Jettanii mari'achuu qabdanii jechuudha. Gartee ilmoon barandaa kana waa takka kanneen saballeen qaban, lammilleen qaban, amantilleen qaban, nama bakka bu'anilleen qaban. Anaa isinii. Wanni qaallichi kun bakka bu'u kursiisaa qofa. Rabbiin isaa, amantiin isaa, sabni isaa kursiisaati malee irraa quban qabu. Oromoon kasaarte, Amaarri kasaare, Tigreen kasaarte dhimma isaatii miti. Amma namni gariin Oromoo kasaaraa, Amaarree kasaaraa. Akka Oromoon kasaartu namni dalagu jiru. Akka Oromoon jibbamtu namni dalagu jiru namicha kanaa jechuudha. Maqaa Oromootiin dhaqee Tigree caccabsee, maqaa Oromootiin dhaqee Somaalilaandii, Somaaliyaa daangaa isii daakee baaraan fuudhajee, maqaa Oromootiin gartee farshaanaa fi gartee mazmuurii tana gartee qayyibaar jee iyyisiise. Akka namni Oromoof hin jiine, akka namni Oromoo rakka'u sigale. Amma waan kalee waan dalagame dhageessanii. Miidiyaa Itoophiyaa guutuu saatalaayit irraa buuseeti OBN qofa dhiisee jechuudha. Akka yaadasatti ka Oromooti sun bu'uun ta'u. Mee filiimuma namichi kun taphatu laali. Maaliif miidiyaan Itoophiyaa, maaliif miidiyaan wanti Itoophiyaa akkamitti qilleensa irraa guutuu beejanii gaafannaan daataa Israa'el irraa guuttatuuf qilleensa Israa'eliitu wal dhabe. Israa'el keessa beeki silaa gaafa lolaa taatee ni fakkaatti. Amma lolli nuun jiru bara. Dabarsiitii ammaas ispoortii guutuu gaafa addunyaa san akka OBN gabaasu kennee carraa kenneef sigale. Maaliif gartee bakka wanni kun waan Oromooti. Mootummaa Oromoo fakkeessuudhaaf bara. Mee OBN yoo sa'a 24 kennitee fi waa gabaase mee faayidaan Oromoo gabaasu takkanaa himi. Mee takkanaa himi. OBN sa'a 24 waan Oromooti jettee saataalaayitii ol yoo wanni biroo jiraatte yoo saataalaayitii irra keesse mee wanni Oromoon irraa fayyadamtu maali? Halkanii guyyaa isa faarsaami. Halkanii guyyaa qamadii garsiisaami. Halkanii guyyaa kaabinee harka wal fuutu garsiisa. Kun maal si fayyada? Inni akka waan ka Oromoo fakkeessuu fi mootummaa Oromooti arra tanaaf carraa kana arkanne akka jee gartee wallaalaa fi wallaaltuun lafa dhiittuu fi OBN dhiiseeti miidiyaa wanti lafa buusaa jechuudha. Saniifuu uummata mootummaan kun xumuramee jira. Dhimmisaa na amani xumuramee jira. Bahara diimaa deebisuu dhiisi kursiisaatu if harka deebisuu hin danda'u. Mootummaan tokko kan biyya bulchuun siyaasaan biyya bulchaa. Siyaasaan harkaa laaqamnaan waraana feete qabaadhu. Diinagdee feete qabaadhu. Biyya san hoogganuu hin dandeessu. Amma nu malaali. Waboon amma guddateeti shaabiyaa wajji mari'ataa jechuu jiranii.
ummanni Oromoo bara alhamdulillah jechuu qabdanii. Kan waraanni dheengadda gartee riphee lolaa kun hin jirtuu bar torbaan lama dhabamsiifna bubuutuudha bar amma wali funaanu jirraa siin jaan arra Shaabiyaa wajji mari'achuu jiraa siin jaanii bar biyya birootii wajji Suudaanii wajji mari'achuu jiraa siin jaanii bar kun guddinaa bar sigale hay aboo dheengadda funaanu jirra jettanii isaa dhufteeti arra Shaabiyaa wajji mari'atti isaa dhufteeti gartee fannoo wajji mari'atti isaa dhuftee kana wajji mari'atte gaafitti hin dheessitan gaara kon teessan guddoon tan sigale ganda keessa funaanu jirra gariin mataa cirattee magaalaa seentee taafte immoo funaanaa jirra ummata keessaan jenne sigale alhamdulillah jechuu qabdanii bar sigale dhugaa dubbachuudhaaf alhamdulillah hay jaruma dheengadda funaanu jirra fitne dirooyini fitne dhumatte marre no more shane jechuu turan arre isaa kunu shaneen kunu marre wajji mari'achuu jirti mitirkisho wajji mari'achuu jirti isaa sadarkaa tana dhufte wanni gabaasu jiran hundi kijiba ta'uu asirratti isinii galti mootummaa anaa gurraacha kanaan kaabbutaa kun adiidha adii ka Tiraampiitii jiru sigale qaallichi maangurra jiru waa takka nama qaanfatu miti sigale bar namni tokko giisobe ivi maatiif illee qaanfataa bar jaartuma isaa ta wajji ciisu san illee qaanfataa bar kun hublee waa takka nama arra waan kanaan je'een beeyin dhiirti jecha fiitiif duutii bar sigale dhiirti jecha fiitiif duutii bar siyaasaa keessa sobuun ni jira garuu dhugarra dhaabbattee sobda malee kijibarra dhaabbattee akkamitti kijiba haasoyta sigale saniifuu ummanni Oromoo wanni isin tuttaniin qabdan arra waraana qabdan hayyoota qabdan warra sirna kana dheengadda Tigree hin jiidu jaan Tigree gartee addunyaan guutuun Obaamaan Hayilamaariyaam dhaqee harka fuudhe namni isin buqqisu hin jiru jabaadhaa jaan Jawaar Mohammad amata 4 qofa diigee amata 4 qofa arra hayyoota akkasii tattaa'u jira jechuudha marroo dirribaa hagartee abadan sirni kana keessatti yoo Oromoon humna qabaachuu baatte bu'aan nuti qabnu jirtu ulee furdoo yoo harkaa qabaachuu baan sirni kun abadan je'ee sheek abbutaa faa dura dhaabbatee attakaaroo wal qabaa wal gangalchaa turre hundaatu arra gartee qawwee harkaa qabaa jechuudha raayyaa ittisaatii fi gootota gartee badhaadhina keessa jiru meeqa maqaa isaanii lakkaa'uga rabbiitu isaan harku jira jabaadhaa achitti eebifamaa jennaanii bakka jirtanitti jabaadhaa sheeyxaanticha jalaa halkanuma halkaniin gagguuraa jennaanii sigale soosoon kana qabdu Oromoon maarreen dhufu jira hokkoon Oromoon sodaachisan tun mataan naanneeffannee darbu qabnaa jechuudha mataan naanneeffannee darbu qabna kanaa booda hayyama Oromootiin ala hayyama ummata Oromootiin ala namni tokko daqiiqa 5 Finfinnee gattaa'ee bulchuu hin danda'u tana na'amani mootummaan kun kikir jenna sakanditti akka to'atamtu dhiirtitti qophooytee taa'u jirti jechuudha meeshuma inni galchuu kana qopheessanii gartee ichi garagalchuudhaaf qophiin xumuramtee taa'u jirti jechuudha na'amani wallahi sigale na'amani soo saniifuu ummanni Oromoo wanni yaaddoytan wanni baaraydan hin jirtu abbaa fedhe wajji haasu ifi Daani'el Kibratichi hayyachaa ifi Geetaachoo Raddaa hayyoota arrabsiisiisa ifi gartee warra soddaa gartee mana guuttatee namarra bobbaasa hoggi gartee namni akkamitti biyya bulchina jee nama birooti wajji mari'atu duula banuun abadan numan taatu jechuudha tun fudhatamani qabdi abadan fudhataman qabdu jechuudha soo ummanni keenya wanni gochuu qabdan wal mari'achuu wal dhageeffachuu wal jala yaa'u maaltu deema ija banattanii hayyoota keessan mariisisu waboo wajji wal mari'achuu waboo wajji wal mari'achuu tokkummaan keenya humna niikuleera caalaa tokkummaa keenyaan nu barbaachisa jechuudha wanni qaallichi kun hoggii dhufu diige gosummaadhaan gandaan amantiidhaan maaliin tokkummaa keenya kana diigee jechuudha keessattuu diiyaaspooraa kana keessa caccabsee fixee jechuudha waan kana walis suphuun
sigale molurra molunu baafte jechuudha. Amma kun suphamee jira sirri suphamee jira jechuudha. Warra faayidaa ammoo warra beekaa jallate qaceelchuun hin danda'amtu. Ani isiniif himaa dhageeffadha. Namni tokko yoo faayidaa jallate yoo saba dura garaa duurse yoo gartee saba dura faayidaa fi duurse nama san qaceelchuun hin danda'amtu jechuudha. Paartii PP kana keessa maaltu jira? Warra gartee mana jaarratee intala bareedduu fuudhuudhaaf paartii tana jooyin godhe takkaatti ida'amee jira jechuudha. Warra kana gartee qaceelchuun hin danda'amtu. Maaliif? Faayidaan isaa guutamaafii jirti. Saamaa jira, zarafaa jira, hataa jira, ajjeesaa jira. Faayidaan eega guutamteef inni duraanuu faayidaa sabaa irran kaayyanne maaltu isa rakkise? Abbaa garaa kan jedhin kana jechuudha. Saniifuu ummanni keenya abbaa garaatii fi abbaa dhugaa adda baafattanii wajjin deemuu yeroon isaa ammaa jechuudha. Itti aansuudhaan warri gartee ummata keenya rabbaacan rabbii keessan sodaadha. Warri biitti misoomaa jirti jettan rabbii keessan sodaadha. Biitti misoomaa jirtu biitti badaa jirti. Biitti hatamaa jirti, zarafamaa jirti, diigamaa jirti jechuudha. Billichi karaa makiinaa qofarra kayoo karaa makiinarraa achi mayte gartee horofa miilaan seentu. Kayoo karaa makiinarraa achi mayte faltii namni kararratti udaane tana asis seentu, jilba kanaan seentu. Sigale? Obboleessotu misoomaa miti. Maraatu malee. Tun biyya diigu malee. Ummanni Amaaraa koriidarii waan jedhamu hin barbaannu jedhanii jira mootummaan naannoo Amaaraa. Laammee ummata naannoo ummata isaati yaadu. Koriidarii jennee mana ummataa diinee osoon amma manni diigame sanirra wanni ijaarame hin jirtu. Mee naannoo keessan hundarra deemaa laala. Amma fakkeenyaaf ciroo keessa manni diigame bakki sanitti manni diigameetuma taa'u jira malee bakka sani wanni ijaarame hin jirtu. Misoomni godhame hin jiru. Kabiroo diiguudhaaf gartee irratti tattaafachaa jiranii jechuudha. Oromoo buqqisuu diiguu, Oromoo magaalarraa fageessuu dhabamsiisuudha jechuudha. Koriidarri amma fakkeenya Haramaaya san diigan abbootii warraa 30,000 ol buqqisanii gartee man maleeyyii godhanii manaan ala godhanii namni muka jala ciisu jira. Kafira qabu fira bira godaanu jira jechuudha. Soomaleen garuu dakasaniin dhuftee ijaarsa seeraan ala cinaasan irra ijaarachuu jirti jechuudha. Namni itti dubbachuu jiru hin jiru jechuudha. Asii inni gabbuqqisa mana keessaa gaxariya jireenya dhoorka garuu jalaan ol soomaleetti naqaa jechuudha. Sigal kanaatu ilma keetiga. Kanaan mootummaa teetiga. Mee dhaabbadhaatii if ilaalaa jechuudha ummanni keenya. Dhaabbadhaatii if ilaalaa jechuudha. Huggii dubbattan keessattuu huggii waa deeggartan dhaabbadhaa if ilaalaa. Nama jiruuf ulaa galaanaa fiddaa bara. Nama arra nyaate yoo nageenyi jiraate ulaan galaanaa sun faayidaa qabdii bara. Ulaan galaanaa tan maqaa kijibaaf ajandaan ooftu tun yoo nageenyi jiraate faayidaa qabdii bara. Misoomni bara nageenya boodaa bara. Nama nagee qabuutu an amma waan hin nagee qabuufin as taa'ee haasawaa bara. Waan hin nagee qabuufin nyaata nyaadhaa bara. Nyaata gara liqimsitu dura nageenyaa dursaa jechuudha. Qaallicha nagee buusi jechuun isa biratti arraba. Qaallicha yoo nagee buusi jettee ni dhaasi buusu. Amma taayyee dandaafaan nu gahaa finnee buqqifnee sigale gidaamii beegidha ineeti eegachii dhooyne sululta dhufanii sulultatti nama dhufe kana araaraan 4 kiiloo ol naquu qabnaa sigale. Haganuma nagee buuse haga jeefi fuudhee zabxii hidhaa buuse jechuudha. Nagee buusi Jaawar Maammatoo wanni itti ari'amee biyyarraa baqatee kheenee jala dhaqanii kheenee irraa baqatee Awurooppaa seeni maali? Nagaya buusi araaramii kunoo wabullee anaatti dubbataa joollee fannoo tanallee anaatti dubbataa itti dubbataa. Hay kana caalaa akkamitti itti waywaatama? Kana caalaa akkamitti kadhatamamee naa himu? Hayyoonni kun nagee buusi ijoollee tan nu anaatti gaafatamummaa fudhata jeeme as ba'ee Jaawar. Yoo ijoolleen tun araaramuu didde
yoo ijoolleen tun araara kana fudhachuu didde woboo qabi fannoo qabi anaatti gaafatamummaa fudhataa hayyeetti gaafatamummaa fudhadhu araarsii malee jaawar kana ta'e jaawar maarre ta'e jaawar amaara gale warra isaanii gale miitirqishoo gale kana arraba maaltu fite osoo araara barbaadde hay yaaboo duraan nama waliin nu araarsu dhabnee hoyi yaaboo duraan namuma dubbifnu dhabnee siif fudhataa itti gaafata hayyee jettee baay'ata baasuuf qabdaa jechuudha baay'ata inni deemee isaaniin qunnamee araarsu osoo mootummaa araarama barbaadu ta'e mootummaan kun araarama barbaadu osoo marroo dirribaa qawwee lafa kaayee gale zammane kaasee qawwee lafa kaayee gale wallaahi khabiroo jaaree ummata fixa qaallichi gartee dhiigaan jiraata haramaneet sigale dhiini yoo gadinna qabne ittiin tolu gaafa namni du'ee gaafa namni buqqee gaafa namni boohe akka inni itti qoflu laalame akka inni itti gammadu laala yoo namni arra torbaan kanan duune bar yaaboo namni iddoo sanan duune jam fuullisaa gubatee maddaatii tana baasa sigale maali bineensa dhiiga namaa kana soorataa jechuudha dhiini namaa isa biratti isaaf soora foon namaa ni nyaata foon ittiin baasa dhiigarra dhugeeti gartee foon namaa kan nyaatu kanaan gadda barsaa jechuudha bineensa gogaa namaa uffatee jechuudha qaallichi bineensa gogaa namaa uffate kana firraa kaasuuf xumuratti godhuuf sheeyxaana sanii wajjiinuu mari'atanii sigale xumuratti godhuun yeroon isaa ammaa jechuudha waboon green lightiidha jechuudha deemee abbaa fedhee wajji mari'achuun sigale warri karaa nagaatiin gale shurrubbeen faan dhalaa jala kaaniituma dhalaa gangalchuu jiran san jalaa dafqirraa yaa'u jira sigale warra deengadda sabaaf dafqinee jan sigale amma dhalaa jalaa if gubbaa kaayet tana jalaa dafqa sigale mee maal sabaa godhe galani ayyee maal fayyadan nageenyi bu'ee sigale namni siyaasarra wal dhabe siyaasa furmaanni siyaasa haga furmaata siyaasaa kennitutti bu'aan ati fiduu dandeessu hin jirtu jechuudha tana jala murreeti gartee dubbachaatis turree wanni jibbamnee gartee nurra duulamuuf faarsee bulaan nurra jaaramee nu arrabsuuf tanuma jechuudha waan birootii miti kijiba faarsuu dinnee jechuudha saniifuu waboon abbaa fedhee wajji wal ta'ee abbaa fedhee wajji dhaabbatee sheeyxaana xumura gochuu yeroon isaa ammaa ummanni keenya waan takka takka ifin sobine amaaraa fi oromoo adda baasuun hin danda'amtu